qosa akkasii. Ana daakuu barbaaddaa? Dhuga'ee gaafa ati moo ana iddoo yaadde geessa. Sindaachisa dhugaa. Ati dhiichisa anu. Sual. Maal? Maal ayaa? Taa'e. Maaliif na yaamta? Sababiin na yaamtu maali? Taa'e kaa. Asuma biraa kan jibban jiraan maal gochi na yaamte? Ni waan qabeef. Na bira taa'u qaati jibbitee. Bakka jibban jiraan maalitti giddi nama? Jettanii na. Ani immoo suma arguu jibbu. Sitti muufan wal beekurra waliif beekuu wayya. Akkam? Nafaana taa'u jibbitamte? Jechuun ati baasawwee yoo dhiira biraa wajjinis wal cinaa jiraatte jireenya kee keessa yoo waayifaa tolfattee akka barbaadde waayifaa hidhattee kan jedhamu jeesetii waggaa moo hidhattee akka barbaadde onlaayina keerraa labalabaa ooltan waa'ee kiyyan beektu. Waa'ee waayifaa waa'ee maaltu nu geesse waanitti waan sitti muufani maaliif na yaamtes? Mataan tulla dhukkubaadhe. Maaliif na yaamte amma dubbiin barbaadu waan sababa na yaamteef natti himamma. Sababa natti na yaamteef na yaamte. Sababni si waameef si wajjin jiraachuu fedhe. Jiraachuu fedhee filanii gaafanii si faana jiruu jaalladhu si faana jiraachuu fedhee ture si wajjin nam kadhuma taa'u hin barbaade gin namni soogidda miti qammastee ilaaltu. Sila akka soogiddaatti qammastee ilaaluu barbaadu. Miti kan jechi koo eewaafuu barnoota ta'a sadii dhuunfan namni illee anarraallee waa barachuu qabu obbolaa shamarranillee waa barachuu qabu. Ijoolleen baay'een namni bifa walii ilaaluu danda'a, amala walii ilaaluu danda'a, miseejii walii barreessuu ilaaluu danda'a. Waa baay'ee ilaalee wal jaalachuu mala. Gin eenyummaa nama sanaa keessa nama waan biraan loqodisi jenne waan na yaamteef amma kana loqoduudhaaf keessa nama sanaa beekuun ni ulfaata. Maal jechuu barbaadde tamma? Dubbiin akka innaa duraa sana hin taatu. Amalli kee badaadha. Ati nama badaa. Bagan bade. Ati nama gaarii too fakkaattu nama badaa taate. Bagasho. Nyam namaa jetta. Nama loltaa, nama bubbuttaa, hojjechaa, nama leeyjettaa, nama irratti gootumuu barbaadda, humna nama irratti harkisuusuu barbaadda. Isa sana murtuu siif hin danda'u. Amma agani kan hunda galaballeeftu akka dubartummaa tokkotti maal nuti? Sitti immoo barbaadee ni qaba. Maal natti himte? Kanaaf akka warra warqaatii warra kootti kabajaadhaan na deebisi. Dhaqi gali gaa. Waraqaa kunaa Dhaqi gali. Min deema. Dhaqi gali. Warra kootti hin deebi'aani. Dhaqi gali. Warra kootti deebi'ee kana booda akka itti jiraachisu anatu beeka. Dhaggeeffadhu. Kanaafuu si faana jiraachuun hin feene dadhabe na dabbaree nan dadhabe bakka. Addunyaan kun gabaabdudha amman kan jiraadhuuf si faana gumachaa jira. Anamma dubbii dadhabee jira dhugaa rabbii anis sitti anis akkanuma anatu si caala dadhabe. Baqa. Maali an beektu qajeelu barbaannan qajeela. Qajeelu maal jechuun maali? Ani si caala dadhabe. Barbaannan kee walitti qabiti. Si caala dadhabe. Uskuti baqa. Immoo hamtuu si faana jiraatu. Uskuti. ما يشتي كلام زيادة بس أنا ما يشتي كلام زيادة. وطبعا كل أنفيده كورنانو لما بيلتو سوتشي كلامين بيكان بريتشي. وبتجو كده تكيس. وكم ما ليش برا. أنين ديما ولا كام. أجيلي سينجر يوم تري. إيش وفينون كجيل. لا ستمو. أنا وجين دبي. أنا وجين دبي. ولا كام كله. كوبا كيتشي كمان. أنا وجين دبي. كوبا كيتشي ديمس. ما أروي. Ganama galgala si wajjin ciki mataa mana nyaata. Ati si bar situ sammuu zeeroo nama jira bar situ sammuu nama raachaa jira. Ani angi namni naa beekuu fi angi ani dhokkodhu wal qixa miti. Akka si faana dhokkodhu. Maa mataa na nyaata. Fayyaan qabdu moo? Amala keessa ruufadhu kaa yookiin. Jechuun mataa maa nyaata. Akkatti mana bulfatan baran. Akka fardaatti gulufaa jira. Akka haadha manaa ofiitti qabatan baran. Akkatti mana ofii qabatan akkatti jiruu ijaarratan kana kun. Arraba kee walitti qabamus. Lola namaatti fiigu. Dallansuu bichii maa taata si jamma.
Si ana dubbii tokko hin barbaadu. Sitti meemti ciqiqiqii nama hin barbaadu. Si ta'u taa'e si hin taane immoo deemuu dandeessa. Naan taa'ee waraqata kiyya naa kenna. Maal waraqata jechuun waa'ee waraqataa hin beekamu. Waa'ee waraqataa eessatti wallaalu? Eessatti wallaalu? Hin dagattamu? Maal waraqata malee wal fuudhu dirreedhaa wajjin gaddamu? Bakka deeme akka kabajaan maatii harka lafuutti na deebise. Kabajaan kana abbaa beekee wajjin qilleensee. Ani ishee sitti dhuftuuf hin gadda malee ofii kee waan na gaddisiisuu hin qabu. Ati ana obsituu kana faana. Waa hedduu argitan waa hedduu ilaaleetan callisaa jira baraamu. Ara baakki anoo akkasumadha. Amma inni akkana itti odeessuudhaa fi. Kabalee na tuwwoocha jedhe namichi. Anoo amma kana subaana taa'uun koo obsa kiyyaati. Anoo atuu akkana jettaa. Akkasii. Of ilaaluuf ta'e jedhi ana dhiisi. Dhala isaa waan irratti fudhate. Dhugaa siif jiruu ati na jiraachiftu kanaa mannaa qubaa koo dinqii bayii qubaa koo akka fedhe jiraachisuu danda'a. Kan barbaade. Akkana gubachaas faana jiraachuu feene. Bakka ishee amma afaan walitti qabu. Walitti qabuu miti ka akka jiru sitti nu. Adaan sitti. Irra deddeebi'u sitti wachuu naa wayyaa jedhe. Bilbila qoraqoruu dhiisii jaasa. Waraqata kiyya natti. Sitti waraqaa inni. Si dhagaa jirame oyi waraqata kiyya naa kennu maatii. Waraqata maal? Ta'e rabbi hoo giddiitti dhiitee si bulcha qabu. Giddiitti dhiitee na bulchita. Dhugaa. Dhugaa ittaayi. Abeeti yaa jamna koo uffaika. Hai baranda wajjin agarsiite teete. Mee nama si jammare deemee naani dhugaa beekan jallisee malee akka barbaade. Maala dhiitee na bulchitani. Ati min eenyu dhati? Eenyu seetaati laata? Ati xiqquma qaana hiika koo. Ishee amma tigisti nama waan argisiisu. Woy akkamiin yaadda? Yaadni kee akkamiin? Eesh bakka usama of kabaji ati bar deemo didde baratama Didde maalidha akkamti siifaa kuduree? Maama taane Akkam siifaa? innaan boo innaan bar eessadeen maalidha? Eessadeen oon jedhu mirga kiyya siitu ilmi namaa hojii yaada jiruu Innaan dhuma eessadeen maa joortare? Maa baatare akkanuma magaalaa ol baatee gabbuute akkanumaan bakka hannuumeen maal hojjedheetti ni nuuf jiraachisa bakka sammuu kee hojjechiisi kaati. Akkanumaan baatee akkanumaan deemte deebi'ummaan sii godhan. Wayi jireenyi nyaatamma deemaa jirtu kun jiruudhaan. Eesh bakka mana raawus. Tasgabbaa'ee innaa namni sitti dubbatu dhaggeeffata. Anaafuma miti bara. Dhaggeeffadhu dha siima. Ani ila dhaggeeffadhu qubee siin taane quba si nyaata. Us bakka mana raawus. Qubee siin taane quba si nyaata. Yoo siin taane. Ani dubbii waa'ee Oonaan naan taane na si gala naan taane si faale. Maana caqacaqtaa Si faale jiraachuu naa. maana caqacaqta. Waraqata keenyaa kenni abbaa feeti wajjin ilaa 10 tokko lama sadii miti 10 wajjin boolla qilleensee noontala alaa dhimmi jechuudha. Ofii kiyyaan gadi na jiraachiftu sana garaa Kudhanii dhugaa isuma mana kana jirtu fidee si agarsiisa. Isaan jedhe ka'aa dhuftu kaa. Ishee fan gadda si jammana ofii kiyyaa miti. Ani obboleettii koo tokkoon hin gadda. Tarii akkuma afaan keetii sanatti toltee tarii itti bareeddee tarii waan ta'eef fiduu afaan kee walitti narraa. Waa'ee afaan walitti qabuu miti. Ati maal mataa na nyaata bakka namaa galgala. Kan sangaan iyyuu qacceen iyyaa itti Oromoo. Kan inni yaa biyyaa jedhee iyyuu maatii dhokadhee nama dhokadhee fira dhokadhee ollaa dhokadhee hunda dhokadhee kan nyaatti jiraachuu jedhu ati immoo mataa na nyaatte. Fidi mee kan akka kiyya kana fi obsitu si dhoskitu argita. Fidi. An dubbii tokko marfa. Dhaqi fidi mee. Adabattee yoo teessita. Adabattee maalidha? Cuggaarraa wanatti kaaste dhugaara. Cuggaarraa dhiisee haati cuggaarraa sitti ka'an maalaa kun? Hojii keetti. Hojii keetti. Muccuqoo kana asirratti hin Ofirratti cabsi. Ofirratti cabsuu barbaada. Gosa monaadha. Maal barbaadde jedhaa? Waan ta'e immoo isa immoo waa'ee fa'a akka carraa immoo waa'ee baqan onlaayinii sa'aatii 24 teessaa. Ani kan taphatte. Kan korokko. Achi waan haatattu ilmoo namantu jedha. Dhugaa keetti. Ati kanaaf waa'ee faas qorokkoraa miti. Haatattu ilmoo namantu. Kanaaf ani innaan ba'uu gara kiyyaa eessa deemtetti amma ciqicciqii kaasta miti. Mudaa kan nama malee keessatti mul'atu.
بقى منارة. أبشر. أنا أقول أكاسي من مكانا سيكيسي. मैं बर्री ये मखिया अला मैं बर्री खाना तरका Eh, पड़ mami रहा yana na may mana kana bay. मैं तरका पड़ बर्री खाना सीन अगा Na arkita. लुगा Na arkita. ती Ti atu na arkita yana arkita. Na arkuuf jirta ishi. Na arkuuf jirta ishi. Ishi. अम्मो इलान लगा उस Wallaan akka nu dhagaa mana kee hunda beekaa bara. Dhugaa dubbachuuf hangoo isa keessa hunda beekaa bara. Hanga sinaa zaman tokko beektu. अम्मा ये जी रेसिटी ना लरो और वाले Sirreeffadhu mee. ना कुछ और वाले Amala keessa. ओले कहीं भी Wallaan na beeku. Kaya ulee fida. Ani wallaa koo keessa. ओले फिर Eenyuun kan ta'e na beeku. Ishi. मार बोले Maal godhatte miti akkanuma godhatti ishiin. सी Amma kana dura wajjin ta'e Ila walitti qabiti. achi irraa qabi. ये मखिया अला मैं खाना तरका पड़ Atiin kun meeshaa wadaan taa'aa nam tokko namni dhufee namummaan dhufeeti gaafate namni dhufeetuma siin anaaf sii gidduu seenee akka abbaan gahaati dhuftee anaaf sii gidduu seenee dhiisisaan achumaatti si geesse. abbaan barbaade Dhibbii eewu dhufu maa dhufu si jemmar maal fida maali anatu seene anatu dhufe ana fuute gaafsana malee isaan wajjiniin anatu baa anatu deema iddoon barbaade. Okay isaan maaltu fide maal fide isaan maal fide. Isaan kabajamuudha asii fide. amma dhala mataa na nyaati jedha Mataa si nyaachuu miti bara. Atummaan mataa nama hin nyaatu. dhala mataa na nyaati Ati mataa nama. Dikkiime seexana si keessa jira si kennu. Seexana si hooggana si sammuu hin keetu. Kontirool si gooti natti fakkaate. Rakkoodha. innaan oobsee innaan zimzidee callisuun waan sodaaqe yookiin si sodaadhaa si fakkaate. Miti. Eesh. afaan kee walitti qabiti afaan kee ziipiti tsat maashti kalaam ziyaadhaa Mee wallaahi jedhu. Kana kaalsii keetiin jedhu. Kophee keetiin jedhu isa kana. Afaan kee walitti jiru maatti kalaamu. Ati sammuu kee hojjechiisitiin wala kalaamu. Okay? Jecha tokko natti hin baasin. Salphachuu of eegale. Yommuu immoo waan si godhamu. Anuu beeka waan si godhu. Atiin kun bara of argaan jirtu bara. Anatu beeka waan si godhu. Tigistii maaf xaxxaa ammati? Kaalsii keetti aasee. Tigistii maal afichisi? Kana booda kaalsii keetti aasee. Tigistii maal afichisi? Fiti kaa ofitti maal fiddaa? Maal fiddaa? Mee faanjii waan ta'e dhoorsi kaa. Dhoorsi waan ta'e. Boombii gamni hin darbatta laata. Nama beektu kanaaf akkana si. Sin beeknu dubartii ajjeesta yookiin reebdee bakka gootaati iddoo yaadde geessa. Likkitti si galcha akkam? Sin daachisa dhugaa. Ati Si dhidhiichisa anu. Nan beektu ani. Ni feete. Ni feete. maal barbaadde? Ni feete. Maal? Diddaa qabu. Surmaayee Ejjeen. anaa Ejjeen. qoosa akkasii. Ana daakuu barbaaddaa? Dhugaa rabbi. Gaafa ati. Ati moo? Anaa? Ejjeen. Usee Haala natti dhimma. Usee Achi jedhu mannatti achuma jedhe. Achuma jedhe. Siifime bara. Ana. Asuma faana jiraachuudhaaf feene. Sitti hime bara isa dhumaati. Si jajaajilu. Isa dhumaati. Sammaan ishee usee.